Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi kenna kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna itti aansuudhaan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanatti nu wajji turaan affeerraa kenna. Akkasumas oduu mimmiidhagoo fi gagabbatoo soora gurraa ta'an qabannee dhufnee isin affeerree jirra isiniin kenna. Oduun jalqabaa Itoophiyaan bara dhufu irraa eegaltee jechuun bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa eegaltee boba'aa ala irraa gara biyyaa galchitu baabura qofaan kan galchitu akka ta'e karoorfachuun dhagahamee jira. Oduun itti aanu oduu simbirtuudha. Obbo Getaachoo Raddaa ministeera gorsaa dhimma Afrikaa bahaa ta'uudhaan muudamuun dhagahamee jira. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Getaachoo Raddaa kan ittiin komatamaa ture ministeera gorsaa dhimma Afrikaa bahaa taasisuun muudee jira dabalata qabna. Oduun itti aanu mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromiyaa bakkoota garagaraatti wal loluu itti fufanii jiru. Mootummaan humna guddaa fi baay'ee guutuu Oromiyaatti bobbaasuun waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf hojjetaa kan jiru yoo ta'es yookaan duula bal'aa kan bane yoo ta'es akka itti hin milkaa'in himamee jira. Faallaa kanaa immoo waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti haleellaa bal'aa taasisuun miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisee ajajoota waraanaa hedduu shaalaqaa yookaan ajajaa kumaa ajajaa dhibbaa fi kan 50 fi kan biroollee hedduu irraa godaansisuun miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisee injifannoo irratti argatu beeksisee jira. Guutuu oduu kana isiniin kenna. Oduu kanneenii fi kan biroo wajjin guutuu oduu wajjin isin wajjin ka turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti isiniif dhihaata. Oduun keenya ka jalqabaa Itoophiyaan bara dhufu irraa eegalee boba'aa biyya alaa irraa galchitu baabura qofaan galchuuf akka ta'e himamee jira. Itoophiyaan bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa eegalee boba'aa alaarraa gara biyyaa galchitu guutumaan guutuutti baaburaan yookaan geejjiba baaburaatiin qofa geejjibuuf kan deemtu akka ta'e himamee jira. Daandii baaburaa Itiyoo Jibuutitti hooggantuun damee qunnamtii uummataa Aadde Munaa Ahmad akka jedhanitti bara dhufu irraa eegalee yookaan bara itti aanurraa konkolaattonni boottee buufata Jibuutii irraa boba'aa fe'an ni dhaabu jettee jirti. Kun akkuma jirutti ta'ee gaafa karoorri kun hojiitti hiikame rakkoo biraa fidee dhufuun isaa waan hin oolle jedhamee jira. Gaafa karoorri kun hojiitti hiikame konkolaattonni botteen kumaatamaan lakkaa'aman hojii ni dhaabu. Qaamotaa fi maatiin hojii kanaan jiraataa turan immoo hiyyummatti seenu. Gaafa hiyyummatti seenan immoo ba'aa biyyattii ta'uu danda'u jechuudhaan qaamonni garaagaraa yaada kennanii jiru. Oduun itti aanu kun oduu ammeedha. Obbo Getaachoo Raddaa ministeera gorsaa dhimma Afrikaa bahaa ta'uudhaan muudamee jira. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ministeera gorsaa dhimma Afrikaa bahaa taasisuun Getaachoo Raddaa muudee jira. Gama biraatiin immoo pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uudhaan kan muudaman Jeneraal Taaddasaa Warradaa Maqaleetti qondaaltotaan simatamanii jiru. Hojii isaas jalqabuun ifoomee jira. Sirni aangoo irraa fuudhullee taasifamee ture. Sirni aangoo harkaa fuudhuu Jeneraal Taaddasaa Warradaa guyyoota muraasa dura bakka qondaaltonni mootummaa ol'aanoo fi dippiloomaatonni argamanitti Finfinneetti kan raawwatame akka ta'es beekamee jira. Jeneraal Taaddasaa Warradaa waggoota lamaan darbaniif pirezidaantii itti aanaa bulchiinsa yeroo Tigraay ta'uudhaan tajaajilaa ture. Oduun itti aanu waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo hanga har'aa hin argatin argadhe jedhee jira. Lolli Oromiyaa bakkoota garagaraatti loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru cimee itti fufee jira. Lola Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru kanaafis mootummaan humna guddaa bifa labsiitiin bobbaasee jira. Mootummaan humna baay'ee tibbana mooraa leenjii irraa leenjise Oromiyaa bakkoota garagaraatti bobbaasee jira. Bakkoota garagaraatti bobbaasuun waraana bilisummaa Oromoo baatii tokko keessatti cabsuu yookaan immoo dadhabsiisuu yookaan immoo duubatti deebisuu labsii jedhuun humna isaa bobbaasee jira. Haala kanaan duula bal'aa banuus itti hin milkoofne jedhamee jira. Loltoonni isaa dirree lolaa hundarratti akka baala mukaatti harca'aa jiraachuu odeeffannoon bakkee garaagaraa irraa nu gahaa jiru ibsanii jiru. Walumaa galatti duulli isaan bananis jalqabuma irratti fashaluun beekamee jira. Faallaa kanaa immoo waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa loltoota mootummaa irratti dirree lolaa hundarratti raawwataa jiruun loltoota mootummaa irratti injifannoo hangana hin jedhamne irratti argataa akka jiru
beeksisee jira. Haaluma kanaan humna waraanaa baay'ee meeshaa waraanaa gurguddaa deeggaramuun kaaba shawaa bahaa fi shawaa lixatti mootummaan guyyoota lamaan darban kana bobbaase guutumaan guututti haleellaa irratti raawwatuun miidhaa irratti dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Keessumaayuu humna waraanaa guddaa meeshaalee gurguddaa deeggaramuun lixa shaggar aanaa Abuuna Gindabaratitti tibba kana mootummaan bobbaase waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessaa hadheettiidhuudhaan haleellaa irratti raawwatuun guutumaan guututti hojiin ala akka taasise odeeffannoon agarsiisanii jiru. Lola Eebla 10,2025 guyyaa kaleessaa jechuudha lixa shaggar aanaa Abuuna Gindabarat bakkoota garagaratti loltoota mootummaa irratti hadhee hidhuudhaan raawwateen loltoota mootummaa humna guddaa hojiin ala taasisee jira. Aanaa Abuuna Gindabarat ganda Dhoqonuu Suroo iddoo addaa Qilxuu Boqotaa jedhamuu fi ganda Gooroo Dhoqonuu jedhamutti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwatee jira. Humni waraana mootummaa bakka kanatti bobbaafamee ture shaalaqaa lama yoo ta'u baay'inni isaanii loltoota 550 ol kan ta'an akka ta'e booji'amtoonni ofii isaaniitti himanii jiru. Booji'amtoonni afaan ofiitiin akka jedhanitti humni kun kan ajajoota waraanaa ajajaa kumaa hedduu akkasumas ajajaa dhibbaa ajajaa 50 fi kan biroollee of keessaa qabu yoo ta'u guutumaan guututti akka hojiin ala ta'e himanii jiru. Akka booji'amtoonni jedhanitti humna waraanaa kana keessaa namni lubbuun bahe nama 100 yoo ta'e jedhamee jira. Kunniinis booji'amtoota fi madoodha yoo ta'e jechuudhaan ragaa bahanii jiru. Kana jechuun ajajoonni waraanaa 1000 akkasumas kan 100 fi kan 50 hedduun akka barbadaa'anis himanii jiru. Walumaa galatti ajajoota waraanaa sadarkaa garaagaraa dabalatee loltoonni mootummaa 140 ol ta'an addunyaa kanarraa godaananii jiru. 95 immoo madoodhaan adabamanii jiru. 60 ol immoo yookaan 60 fayyaa fi jiratti hidhannoo guutuu wajjin to'atu yookaan booji'uu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Lola kanarratti akka loltoonni mootummaa booji'aman ragaa bahanitti loltoota mootummaa 550 keessaa kan lubbuun hafan 100 kan hin geenye jedhanii jiru. Isaanis hedduun isaanii boojuu fi kunniin immoo madoodha jedhanii jiru. Lola kanarratti meeshaaleen hedduun kan dhuunfati hanga kan gareetti booji'amanii jiru. Meeshaaleen booji'aman dishqaan 2 tokko guutuu fi tokko immoo hir'uu jechuudhaan kan gabaafame yoo ta'u AKM 140 hanga 160 sababni isaas ragaa garaagaraa dhugaa waan ta'eef rasaasa AKM 12,500 PKM immoo 10 rasaasa PKM 4,560 snaappara 5 rasaasa snaappara 1,350 akkasumas boombii F1 fi boombii aaraa walumaa galatti 64 hidhannoo 96 hiikkatee jira jedhamee jira. Walumaa galatti tibba kana aanaa Abuuna Gindabaratitti lolli fufteedhaan gaggeeffamaa ture kan kalee dabalatee jechuudha. Loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun meeshaalee waraanaa hedduu booji'amsiisuun yookaan immoo irraa hiikamuun mootummaa kasaaraa guddaa keessa akka galche beekamee jira. Lola guyyaa 2 dura achuma aanaa Abuuna Gindabaratitti gaggeeffamaa tureenis loltoonni mootummaa 30 booji'amuun ni yaadatama. Lola guyyaa kaleessaa kanaan injifatamuu fi miidhaan guddaan loltoota mootummaa irratti dhaqqabuun mootummaa rifaasisee jira. Rifaasisuu qofaa miti gaddisiisee jira. Akkasumas ajajoota waraanaa mootummaa wal afaan deebisee jira. Ajajaan waraanaa Zawduu Balaa jedhamuu fi ajajoonni waraanaa biroo wal dura dhaabbatuun quba walitti qabanii jiru. Kan nu ajjeesisiise yookaan kan nu fichisiise nu keessa jira. Odeeffannoon dursee diina dhaqqabee jira jechuudhaan walitti harka qabanii jiru. Wal nyaachuu jalqabanii jiru. Aarii kanaan ilmaan Oromoo miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'an irratti haaloo ba'uunis akka jalqabame odeeffannoon keessoo isaaniitii ba'e ibsee jira. Walumaa galatti loltoonni mootummaan bobbaases hedduun isaanii ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo lola kana keessatti dhumaa jiranis miidhaa guddaa saba kanarratti dhaqqabsiisaa jiru. Hedduun isaanii dirqamaan fuudhamanii kan achi geeffamanidha. Lolli immoo badii malee misoomni inni fidu hin jiru waan ta'eef mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromollee lolaan furmaata fiduuf yookaan rakkoo furmaata
barbaaduu irra taa'anii mari'atuudhaan rakkoo jiru mariidhaan osoo furanii jechuudhaan namoonni yaadanuu kennanii jiru. Akkasumas itti yaadamuu qaba jechuudhaan yaadni nuun kennamee jira. Oduun itti aanu Komishinii Marii Araara Biyyoolessaa jedhamu waamamu diraamaa shiraa hamaa fi shiraan xaxame hojjetaa jiraachuun himamee jira. Komishinichi gara naannoo Amaaraa imaluun naannoo Amaaraatti marii taasisaa akka jiru walgahii gaggeessaa akka jiru beekamee jira. Namoota walgahii irratti argaman yaada fi gaafii dhiheeffadhaa jechuudhaan diraamaa jalqabsiisee jira jedhamee jira. Haaluma kanaan diraamaan jalqabames gaafilee garaagaraa kan Oromiyaa irratti xiyyeeffatan kaasisiisee jira. Kunneenis Finfinneen tana Amaaraati, Darraan tana Amaaraati, akkasumas Asoosaa fi Matakkal kan Amaaraati nuuf kennamuu qaba jechuudhaan gaafileen hedduun dhiyaatuun dhagahamee jira. Haala kanaan marii araaraa waan gaggeessan fakkaatuudhaan diraamaa shiraan guutame xaxaa jiraachuun akka dhagahamedha. Diraamaan shiraan guutame kun xaxamuun haa eegalamu malee fiixa ba'iinsi isaa kan hin mul'annee fi kan hin milkoofne akka ta'es gamanuma hubatamee jira. Sababni isaas Oromoon naannoo Amaaraa deemee Bahaar Daar tiyya, Goojjaam, Gondar tiyya hin jenne yoo kana ka jedhu taate fudhatamaa akka hin qabne hin beekama. Kana walqabatee isaanis kana hubatuudhaan Adaamaan tiyya, Finfinneen tiyya wanni jedhu kufaa ta'uu gamanuma waan hubatamuudha jedhamee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabanne kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajji ka tureen Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kenna. Nagatti nu turaa.